akka hubannaa mataa kiyyaatti wanta hubadhe irraa isinitti dubbachuufanidha. Yaadas wal jijjiiruudhaaf ta'uu danda'a. Saniifidha kanan dhufe. Yooyyaa hundumtu keessanuu baga haalota nuffisiisaa jibbisiisaa nama hadheeffachiisan nama jibbisiisan kam hunda keessatti iyyuu jiraannee wal argine jechuunis immoo waan gaariidha. Akkas hin dhagahama sagalee namni mallattoo naa kennan jiru. Hayyee galatooma egaan erga waraanni eegaleeti wantoonni isa duraanis isa ammaas wantoonni baay'een jedhamaatii jiru tahaattii jiru wantoonni hin ta'u jedhamee hin yaadamne baay'een ta'anii kallattiin humna mootummaatii fi humna riphee lolaa warra TPLF fi jijjiiramuunsaa daran kan nama rifachiisuu fi qabxiiwwan hin eeggamaatti hin turre kan galmeessisedha jedheetiin amanaan akka dhuunfaa kiyyaatti haalotni taa'atii jiranis immoo sanuma fakkaatu. Sababiin isaas humna mootummaan hin qaba waan ta'eef iyyuu humna kaaba jiru sana dhaqeennan jilbeenfachiisaa maqaa isaa nan balleessaa imeejii isaa hunda nan xureessaa akkas akka jechuu wantoota dubbiidhaan furamuudhaa qaban baay'eesaa dubbiidhaan utuu hin furin hafee balaawwan taasifama biyyarra gahatti jiran dinagdee biyyaa qaala'insa jireenyaa wal madaaluu sharafa biyya alaa dhabuu isa ammaatiif isa durii caalmaa waanuma waliin beeknudha waan ta'eef iyyuu kan daran mul'ataa ta'ee fi qabxiinsaa yookiin immoo bu'aansaa kan duraan hin eeggamaatti hin turre kan salphinni isaa mootummaan biyya bulchaa jira jedhu kanaaf gaddeebi'ee baqattoota naannoo tokkooti wajjin lolanni baneen kan isa mudatedha jedheetiin amanaan gama dhuunfaa kiyyaatiin wantoonni nuti gidduu kana maxxansa wantoonni gama kiyyaan gidduu kana maxxansaa jirus kan sana wajjin wal qabatudha. Garuu wanti nama gaddisiisu amma kanan irratti adda durummaadhaan dubbachuudha barbaade saba kanaan dura dargaggoon Oromoo qeerroon Oromoo shororkeessaadhaan nuun jedhaatii ture shororkeessummaadhaan sadarkaa addunyaatti labsamuudha qaba jedhamee waamichi taasifamaatii ture arrabsoon qorqalbii dargaggoo hawaasaa tuqu beektota isaaniitiin hayyuuwwan isaaniitiin ogeessota siyaasaa isaaniitiin hooggantoota isaaniitiin bulchitoota naannoo isaaniitii fi akkasumas immoo namoota isaanii mootummaa giddugaleessaa irraa qabaniin adeemsifamaatii turee fi daangaa biyyi isaanii tuqameera waan ta'eef iyyuu biyyi isaanii tuqameera waan ta'eef iyyuu ristiin isaanii jalaatti bu'ameera waan ta'eef iyyuu birmannaa taasifnaaf jedhamee adeemsa taasifame kanarratti barreeffamaanis waan mormaa turredha. Ammas sagalee kiyyaan obbolootni kiyya humna addaa naannoo Oromiyaa keessa jiran milishaa Oromiyaa keessa jiran hooggantootni siyaasaa mataan isaanii kanneen murtoo ofii waan isaanii ofirratti murteessuu hin barbaanne dhaloota irratti murteessan dargaggoota ol dhufeeyyii irratti murteessan fi waan akka hin barbaachifne dhaammachuufidhaan akka mataa kiyyaatti sababiin isaas waan waliin beeknudha iddoo isaan nuu qaban bakka isaan nuuf kennan isaan biratti akka diinaatti immoo akka firaatti akka lammii biyya tokkotti immoo akka ormaatti akka diinaatti ilaallamna kan jedhamu keessattuu warra naannoo sadiitii wajjiniin jechuudha. Waan wal nama gaafachiisu miti godaannisni isaan saboota kibbaa hundarraan gahan keessattuu immoo Oromoodhaaf jibbi isaan qaban ifadha. Garuu haala dhugaa lafa jiruun waliin fakkaanneeni daangaa biyyaatti tuqame kabaja biyyaatti tuqame sabarniitii biyyaatu tuqame jedhame yerootti akka duulu taasifamu wanta tasumayyuu hin fakkaanne silaa akka irraa of eeggachuun kan qabamu daangaa ofii eeggatanii irraa of eeggachuun kan qabamu isaan taheetiitu jiru. Yeroo isaan daangaa Oromiyaa irra deebiidhaan cabsanii seenan kan lolamanii daangaa sana keessaa baafamanii akkaataa caaseffama sirna mootummoota naannolee waliin biyya tokko ijaarratan federal state government sana keessatti waliin jiraatan utuu uummachuudhaa qabanii utuu of kabachiisanii jiraachuudhaa qabanii amma lola isaan hin ilaallanne bira dhaquu isaaniitiin wantoonni ogeessonni miidiyaa isaanii xiinxaltoonni siyaasa isaanii kallattii qabsiistonni rogeeyyiin siyaasa isaanii baay'een isaa kennaatii jiran bifa tuffiitiin deeggarsaaf yoo ta'e irraa kan hafe itti maxxananii
waraana sana adeemsisuudhaaf yoo ta'e irraa kan hafe mootummaan naannoo Oromiyaa deeggarsi mootummaan naannoo Oromiyaa humna addaa erguudhaan nuuf godhe sun amansiisaa miti jedhanii tokkoffaa isaaniif duudhaaf dhaqee biyya tokko qabna jedhee isaaniif birmatee yeroo isaanitti immoo ammas deebisanii haamatanii fi ciratanii fi seenaa isaallee wareegama isaallee gatii dhabsiisuudhaaf itti xureessantu jira jechuudha. Kan biraan amma maaltu tahaa jira? Godinaalee Oromiyaa hunda keessatti gandoota Oromiyaa hunda keessatti maaltu tahaa jira? Beeksisa har'a hospitaalli eegumsa waliigala buufata waliigala fayyaa waliigala Tullu Boolloo jedhu ogeessota dirqama fedhii humna adda waraanaa dhaquudhaaf qabdanii jedheetu ogeessota duraanuu hanqina ogeessolee fayyaa kan qabnu atuu beekamuuti lola lammii kana hin fayyanne lola lammiilee baay'ee hedduu hin fayyanne faayidaa namoota yoo injifatanis faayidaa namoota dhuunfaatiif qofa kan galu teessoo namoota dhuunfaa jalatti kan tursurraa kan hafe achi darbee waan tokko buusuu kan hin dandeenye jechaaf ogeessota baroota dheeraadhaaf waggoota 19 barsiisanii waggoota leenjiiwwan qabatamaa ta'e immoo kennanii fi itti jiraatan ammas adda waraanaatti erguudhaaf jechuudha. Silaa mari'atanii fixaniiti dhimma mataa isaaniiti siyaasadha waan ta'eef iyyuu namni utuu rakkachuudhaa baateetti utuu nagaadhaan jiraateetti yeroo hundumaa jireenya isaa fooyyeffachuu dhiisee dhimma kallattii ittiin yeroo hundumaa maaltu jedhamaatti jira waraanni karaa kamiin bahee galaa jira jedhame jireenya isaa fooyyeffachuudhaaf yeroo itti yaaduu fi hojjetuu fi jireenya isaa fooyyeffatu hin dhabu ture. Kuniyyuu immoo amma yeroo isaan tajaajila lammummaa tajaajila dirqama yeroo waraanaa maal jedhanii baasan kuni ogeessota fayyaa ittiin yoo waraanni kun atuu nagaadhaan furameetii jiraate saba isaanii tajaajilan nu dhabsiisuudhaaf deemaa jechuudha. Saniif mootummaan kufaatii fi fiigicha irraan gadee itti jiru kanarraa dhaabbatee akkuma duraan jechaatti turre mariidhaaf bakka kennee wantoota sirreessuudhaa qaban hunda sirreessee akkaataa fedhii mataa isaatiitiif dhuunfaa isaatiitii qofatti tun taane akka fedhii uummataatti hoogganamuudhaaf of bulchuudha malee hiriirota deeggarsaa akkaataan itti jedhameeti itti deemamu kun baasiiwwan durgoo hiriira deeggarsaatii fi maxxansa baanariitii fi tiishartiitiif taasifaman kun hundumti isaaniiyyuu eda'amanii kan kufaatii diinagdeef siyaasaa fi hawaasummaa biyya kanaatiif gumaachan yoo ta'e irraa kanaaf isarra darbee wanti inni nageenya biyya kanaatiif guddina biyya kanaatiif akka isaan jedhan dhaadannoo isaanii isa guddaa kan ta'e badhaadhina biyya kanaatiif buusan tokko illee hin jiraatu. Sanuu dargaggoota amma umuriin isaanii hin geenye ganda keessa deemanii raayyaa ittisa biyyaa taatu jedhanii leenjii gahaa malee waraana ho'aa kana keessatti adda waraanaatti erganii ficcisiisuun boojisiisuun fixamuun du'uunis waan tokkodha garuu booji'amuudhumti mataan isaayyuu haamilee namaatu qabu umurii malee leenjii gahaa malee dhaqanii kaayyoo malee dhaqanii lolanii injifatamuun kun jechuudha booji'amuun kun jechuudha harka kennachuun kun jechuudha. Saniif mootummaan waamicha humna haaraa fedhii malee gowwomsaadhaan naannolee keessa deemee ganda keessa deemee godhu sana dhiisee ta'e akka seera addunyaatti mootummoota biroodhaanis ta'eeti jaarsolii biyyaatiif abbootii amantaatiin biyya keessattis haa ta'u biyyoota ollaatti marii taasisee yoo furerraa kan hafe akkaataatti amma deemaa jiru kanaan tasa waan furamuu miti. Akka ittiin har'a biyyittiin kun hundooftee dhuftee as geesse mataan ishee hundumti isaayyuu eda'amee sadarkaa hiyyummaa addunyaan irra hin jirre keessa jiraannuu fi dhumarraan tokkoffaa taanu kan nu godhe mariidhaan fixuu caalmaa jaalala biyyaa durfachuu caalmaa lolaa fi fedhii dhuunfaa keenyaa dursisuudha. Fedhii dhuunfaa warra aangoota siyaasaa akka carraa teessoo sana argatanii durfachuurraa kan ka'e akka ta'e wanta wal lama gaafachiisu miti waan ta'eef jechuudha. Saniif dhumaatiin dhala namaa dhala hiyyeessaa amman beekutti namni maatii sooressaa keessaa sooressa galii giddu galeessaa qabu keessaa bahe
namni qabxiin barnoota isaaf dhufee deegrii isaa ta'u diiploomaa qabatee hojiidhaaf carraa argate dirree waraanaa hin naqu of jiraachisuudhaaf jechuudha. Soorummaan haafuuti. Nama carraa barnootaa itti darbuudhaaf dhabee jireenyarraa abdii kutatee jaalala biyyaatii fi murannoodhaa fi onnee malee waraana dhaqee leenji'ee hunda erganii boojisiisuu fi ficcisiisuun baraa hamma baraatti itti fufee deemuudhaa hin qabu, dhaabbachuudha qaba. Maal amma yoo hafe aangooni namoota muraasaa wayi isaan biddeen tokko caalmaa nyaatu maqaan isaa yoo itti hafeewu teessoon isaa yoo itti hafeewu kan saba isaaniitiif hin tajaajille kan lubbuu nama tokko baraaruu hin dandeenye kan siyaasa biyyaa kallattii gaarii qabsiisuu hin dandeenye isa duriirraa gara fokkisaa gara daran hammaataatti kan oofu yoo ta'e maal yoo itti hafe dhaabbatanii of ilaaluun dirqamadha. Waamicha akka dhaloota ficcisiisuu kan ammoo guutummaadhuma guutuutti utuu dhaabbatee gaariidha yaada jedhuun qaban. Sababiin isaas uummannis immoo dargaggoonis immoo maatiinis immoo dhowwachuu danda'uudha qaba. Barbaachisaa taanaan dhokfachuudha qaba. Miliqfachuudha qaba. Guyyicha dabarsuu danda'uudha qaba. Kan inni guyyicha dabarsuu fi danda'uudha qabaatuu fi dirqamu guyyaan warra of biraa dhabne sana sababii jiraachuu keenya haa ta'an iyyuu malee sababii boquu ol qabannee deemuu keenya haa ta'an iyyuu malee sababii afaan keenyaan walii wajjin dubbannee eenyummaa keenya himachuu haa ta'an iyyuu malee warri jiraate gumaachuu jiraatanii yeroo isaan waan hin taane laaqanis argaatti jirra. Yeroo isaan immoo itti ciichanii hamma dhuma lubbuu isaaniitti wanta gaarii fi onnee sabaa keessa mana ijaarratan ni qabna waan ta'eef jiraachuu waan gaariidha waan ta'eef iyyuu hawaasni hiyyeessi harka qalleessi dhalli isaa hojii dhabaa jalaa ta'e yeroodhaaf miliqfate akkaataatti barsiisuudhaa qabutti barsiifate oolfachuudha qaba. Adda waraanaatti erguudha manna. Argaatti jirra warri kaabaa warri naannoo tokko warri Tigraay waraanota booji'an leenjii yeroo hammamii fudhattanii umuriin keessan meeqadha kallattii kamiin dhuftanii propagaandaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kun hundumtuu garuu saba miti waan itti dabalanaa qabaatan iyyuu malee leenjii ji'a 6 fi leenjii ji'a 3 fi leenjii yoo baay'ate leenjii ji'a 8tiin adda waraanaatti ergamuu jechuun namoota waggootaa fi gaarreen isaanii to'atanii leenjii waraanaa gahaa qabaatanii itti deeman sanatti erguun an hin beeku qofa siyaasa qofaadhaan ilaalanii namummaa ofii dhabanii ilaaf ilaameedhaan murtoo sirrii hin taane murteessuu irraa eegala dhufa jedheetii yaada wanta akkasii kun yaada qajeelaa dhabuu irraatii dhufa jedheetii ni yaada. Kan warra biyya bulchaatti jiru egaa daangaa darbeera gadhummaan isaanii daangaa darbeera fedhii uummataa keessatti of ilaaluu dhiisanii akka fedhanitti akka teessoo isaanii akka teessoo umuriin teessoo isaanii dheeratutti qofa jiraachuun isaa fedhuun isaanii daangaa darbeera. Uummatni garuu maal gochuudha qaba? Yeroo jedhame hiriira bahee deeggarsa yeroo jedhame garbuu akaayee basoo hojjetee cubbuxoo godhee itti erguu hin qabu. Maal na fayyada jedhee gaafachuu danda'uu ni qaba. Maalan argadha lola kanarraa? Tigraayin gumaa baasuudhaaf yoo ta'e warra Tigraay gumaa baafachuudhaaf yoo ta'e asii inaanuu warri Amaaraa gumaa warra Amaaraa baafachuun isaan waan gaarii maalluuf hojjetaatti jiru. Akka afaan keenya hin guddanneef akka dhugaan keenya hin mul'anneef wanti isaan hin goone maaltu jira? Akka nuti ofirraa bannuuf kan waraanaa, kan hololaa, kan jibbaa, kan daangaa addunyaadhuma kanarraa iyyuu namni hawaasni akka isaaniitti nama jibbee duula jibbiinsaa namarratti raawwatu immoo ni jira. Isaaniin immoo dhannee isaaniif immoo lollaa. Isaan bira dhaabbannaa, isaan dura gorreetu diinarraa qabna. Lola tasumaa Oromoo hin fakkaanne. Kan Oromummaan irraan calaqqifne, Oromoon irraan fayyadamne, kan dhalli Oromoo itti cabu, kan humni oomishee buluu danda'u, kan humni diina taarikaawii xalaat jedhu isaanumti mataan isaanii iyyuu kan diina barootarraa darbee nutti dhufe nurraa qolachuu danda'u kana kan humna addaa keessa jiru
akka oromootti dhabuudhaaf jirra. Yeroo qalbii jijjiirratanitti yeroo qalbii jijjiirratanitti yeroo umurii dheeratanitti yeroo murtoon siyaasaa kun jijjiirametti isaanis kanuma oromooti waan ta'aniif jechuudha. Makaan baay'een keessa lootee galtuun baay'een keessa jiraattu malee dhiigaan oromummaa hinuma qabu waan ta'eef jechuudha. Saniif waraanni kan sabaati poolisii dabalatee institushiniin kan sabaati. Paartii siyaasaa irraa kan hafe inni kaan hundumtiyyuu dhaloota akka darbuu danda'utti murtoowwan siyaasaa qofaaf utuu hin taane namummaadhaaf illee guddina biyyaatiif illee kallattii gaarii biyyi irra deemuudhaa qabdu irraallee kaasee waan gaariin hojjetamuudhaa qaba jedheetiin yaada afaan Amaariffaatiin hiikkaa na gaafataatii jiru. Anis hafuura fudhadheetiin sirba sinaffeeretti deebi'a. Hagasitti warra dhaamsi kun bira gahuudhaa qaba jettanii yaaddaniif akka isin qooddan ammamaan gamanumaan waamicha isiniif godha jechuudha ergan fixadheeti. Ittaanse afaan Amaariffaatiin nan dubbadha yaada kiyya ibsadha jechuudha. ገላናን ላበረከተልን መልእክት አዘል የሆነ ሙዚቃው ከልብ እያመሰገንኩኝ አሁን በአማርኛ ያለኝን መልእክት ወደ ማስተላለፍበት ፕሮግራም ይመለሳለሁ ማለት ነው። ሰላም ለእናንተ ይሁን ውድ እና የተከበራችሁ አማርኛ አድማጭና ሰሚ ሆናችሁ ተከታዮቼ እኔን እንደሚመስለኝ ሀገሪቷ ያለችበት የመዝገጥና የቁልቁል ሩጫ በፍጹም መሆን የሌለበት ነገር እየሆነ እንዳለ ነው የሚሰማኝና እና ደግሞ ይሄ እየተካሄደው ያለው ጦርነት ከ8 ከ9 ወራት በፊት የተጀመረው የታወጀው እየተካሄደው ያለው ጦርነት ያልተጠበቁና የማይጠበቁ ያልተገመቱ ውጤቶችን እያሳየን ነው ያለውና በብዙ ሺዎች የመማረክ ሂደቶችን እናያለን። የመንግስት ባለስልጣናትና የጦር አመራሮች ደግሞ ተመተው ታላቁ ሩጫ ነው ምናምን የሚሉ እንጂ እኛ ይሄን ያህል ጦር ኃይል ራሱ የለንም የሚሉ የመንግስት አመራሮችን እንመለከታለን። እንዲሁም ደግሞ ከጠቅላይ ሚኒስትራችን አንደበት የበገምድር ሰው ለብዙ ዘመናት ራሱን ሲከላከል የቆየ ህዝብ ሆኖ ሳለ እንኳን ለአሁኑ ለ30 ዓመት ራሱ የተቋቋመውን ብሎ ሲያበቁ ግን አሁን ጦርነቱን ከከፈቱት በኋላ ከጀመሩት በኋላ ለብሔር ብሔረሰቦች ጥሪ ያቀርባሉ። መሆን ያለበረበት ነገር ነውና በዋናነት ስለ ኦሮሚያ ልዩ ኃይል እዛላለው ኦሮሚያ ልዩ ኃይልና ድሮ የነበረው ቄሮ ምኑ ተለውጦ ነው አሁን በአማራ አክቲቪስቶችና ሊቃነን ባዮች ይሄናል ሙገሳና ይሄናል የድጋፍ ጥሪ የሚቀርብለት የሚሉንም ነገር አብረን የምንመለከት ይሆናል። አብዛኛው ጊዜ ስለ ቄሮ ሲነሳ እና ስለ ቲፒኤልኤፍ ሲነሳ ሰው መሞት የለበትም ጦርነቱ መብቃት አለበት ሀገሪቷ ካለባት የኑሮ ውድነት ተመልሳ በማገገም ራሷን ልትመለከት ይገባል ሲባል ህዋት ሲያደርስባችሁ የነበረውን በደረስታችሁ ለህዋት ደጋፊና አጨብጫቢ ሆናችሁ ነው የሚባለውና እውነታው መናገር በነገራችሁ ላይ ለህዋት ድጋፍ መስጠት ነው ብዬ እኔ በፍጹም አላምንም።
ድምጼ የሚሰማችሁ ከሆነ እስቲ ምልክት ስጡኝ ምንም እያየሁኝ አይደለምና ፖለቲካ ነው እየተከናወነ ያለው ኡነታውን ደግሞ ይመለከታል እኔ ማህበረሰቤን በጣም የምወደው ነገር በዋናነት ከማህበረሰቤ የምወድለት ነገር ከኡነት ጎን በመቆም ጎራ አይመርጥም ኡነታው ነው ጎራው ብቻ መስዋዕትነቱንም ጊዜውንም ሁሉንም ነገር የሚሰጠው እምነቱንም የሚሰጠው ከኡነት ጋር ብቻ ነው ኡነት ደግሞ ጦርነት ለአንዲት ሀገር ለውስጣዊ ግጭት ለእርስ በርስ ጦርነት ቀርቶ ለጎረቤቶች እንኳን ለሃያላን ሀገራት እንኳን የማያስፈልግ መሆኑን ይሄ በአለም ላይ ያለ ኡነታ ሆኖ ሳለ ጦርነቱ ይቅርብንና ወደ መፍትሄው እንምጣ ብለን ስናወራ አሉላ ሰለሞን 2018 ላይ ቄሮ እንደዚህ ነው ብሎ ተሳድቧል ይላሉ ከአሉላ ሰለሞን በፊትም ሆነው ወደዚህ ለኦሮሞ ወጣቶች ክብር ያሌላቸው የአማራ ሊቃን ጋዜጠኞችና የፖለቲካ ተንታኝነን ባዮች ምን ሲናገሩ ነበር ምንስ ሲሉ ነበር ስለ ኦሮሞ ወጣቶች ቄሮዎች በጎ አመለካከት ኖሯቸዋል በአለም አቀፍ ደረጃ ስሙን ለማጠልሸት በአለም አቀፍ ደረጃ በአሸባሪነት ለማስፈረጅ ሲደረጉ የነበሩ ነገሮችስ የሉም ወይ የሚለውን ነገር በመጠየቅ አሁን ያለንበትን ደረጃ ትርጉም ሲጠይቁ ለነበራችሁ ተመልካቾቼ ለመናገር ያህል ነው ይሄንን የምለው ማለት ነው የኦሮሞ ማህበረሰብና የአማራ ሊቃንን ባዮች ኦሮሞን ከመስደብ ውጪ የኦሮሞን ኡነታ ከመደበቅ ውጪ የኦሮሞን ምስል በአለም አቀፍ ስቴጆች ላይ ሆነ በሀገር ውስጥ ሚዲያ ለማጠልሸትና ፕሮፓጋንዳ ለመንዛት ካልሆነ በስተቀር መች ለኦሮሞ ልጅና ለሰው ልጅ ለሰብአዊነት ድጋፍ አድርጎ ያቃሉ የሚሉትን ጥያቄዎች በአግባቡ መመልከት ያለብን ይመስለኛል አድርገው ታያቁትም በእነሱም ዘንድ ዞሮ አያቅም ቄሮ አዲስ አበባ ውስጥ ለምን መታወቂያ ተሰጠው ብሎ አዋጅ የሚያስነግር በሬ ወለደ አይነት ነገር ቄሮ በገፍ መታወቂያ እየወሰደ ነው ብሎ ዜጋ ሆኖ ሳለ የዜግነት መብቱንና የነዋሪነት መብቱን የሚቃወሙና ዘመቻ እንዲደረግበት የሚያደርጉ የአማራ ሊቃኖች ዛሬ በጦር ግንባር ላይ የኦሮሞ ወዳጆች የቄሮ አድናቂዎችና ዘማሪዎች በፍጹም ሊሆኑ አይችሉም አሉላን ስንቃወመው በነበረው አንደበታችንና አቋማችን አሁንም ይሄኛውንም እንቃወማለን የወጣቶቹን ነፍስ ለመማገድ የኦሮሞ ልዩ ኃይልን ነፍስ እንደ ማገዶነት ለመጠቀም ካልሆነ በስተቀር ምንም የተሻለ እና ሰብአዊነትን የተሞላ ንግግር ከናንተም አንጠብቅም አሁንም እየሆነ ያለው ነገር ለዛ ነውና ለመሸወድ ብትሞክሩ በፍጹም እንደማይሸወድና እንደማንሸወድና ኡነታውንም ለመግለጽ ወደ ኋላ እንደማንል ልታውቁት ይገባል እኔ አማርኛ ለሚሰሙት የኦሮሞ ልዩ ኃይል አባላት የፖሊስ አባላት ሆነ ለሚሊሻ አባላት እንዲሁም ደግሞ ለፌደራልና ለመከላከያ ፖሊስ አባላት ኦሮሞ ተወላጅና ሌሎች ብሔር ብሔረሰቦች ተወላጆች ከሆናችሁ ለምትንቃችሁ ሀገርና ክብር ላልሰጠቻችሁ ሀገር ጥቅም ለሌለው ለወንድማማች ጦርነት አጉል ማገዶ ከመሆናችሁ በፊት ቆማችሁ ልታስቡበት ይገባል ለፖለቲካ ፍጆታና ለግለሰቦች ለስልጣን እድሜያቸው ማርዘሚያ ሲባል ክብሩና ንጹህ የሆነ የሰው ልጅ ህይወት ሊጠፋና ሊማገድ አይገባም ይህን ለማድረግ ደግሞ የግድ የመንግስት ሚዲያዎች ስለተናገሩና ጦርነቱን እንዲፋፋም የሌለ ድል እንዲነገር ስለተደረገ ያንን ነገር መቀባበል ትቶ ኡነታውን ቆም ብሎ መመልከትም አስፈላጊ ነው አሁን በኢትዮጵያ ብር $1 በኢትዮጵያ ብር ስንት ይመነዘራል አንድ ደረቅ እንጀራ በስንት ይሸጣል ድሮ 3 እና 2 ብር የነበረው እንቁላል ዛሬ በከተማውም በገጠሩም መላው የሀገሪቷ ክፍል በስንት ብር እየተሸጠ ይገኛል እነዚህ ነገሮች ቀድሞ መፍታቱ አያዋጣም ወይ
ያሰሯቸውን የፖለቲካ እስረኞች ወንጀለኞች እንዳልሆኑ እየታወቀ ከእስር አስፈትተው የመፍትሄ አካል እነሱን ማድረግ አይቀልም ወይ? መወያየቱ መመካከሩ አይቀልም ወይ? የሚሉትን ጥያቄዎች በመጠየቅ አግባብ የሆነውን መልስ በመስጠት ነው እንጂ ለሀገር ወዳድነታችንን የምንገልጸው አንዱ አንዱን ሲያጠቃ በበለው አይነት ነገር በእሳት ላይ ቤንዚል በመርጨት አይነት ነገር ሀገሪቷ ወደ ተሻለ ሁኔታ ልትመጣ አትችልም። ወደ ሀገራዊ አንድነትም ሊመጣ አይችልም። ተሞክሮ ታይቷል፣ ተሰብኮም ታይቷል። ኦሮሞማ ይወደም ሲባል እንደማይወድም ታይቷል። የሲዳማ ክልል አሁንና የሲዳማ ክልል የመጀመሪያዋ በደቡብ ክልል ስር ውስጥ የነበረችው በብዙ በአማራ ሊቃናን ባዮች ተከፋፈልን፣ ልንፈርስ ነው፣ ሀገር እንደዚህ ከሆነች 9 የነበረችው ወደ 90 ምናምን ልትሆን ነው ብለው የሲዳማን ህዝብ ጥያቄ ሲያፍኑ የነበሩት የአማራ ሊቃናን ባዮች የኢትዮጵያ ደግሞ ቀንደኛ ሀገር ወዳድ እነን ሲሉ የነበሩት አልነበረም ወይ? አሁን ከጦርነቱ ምን ይገኛል ተብሎ ሲጠየቅ ወይንም ደግሞ መጠየቅ የተሳናቸው ለምንድን ነው? መመለስም የተሳናቸው ለምንድን ነው? እና እውነታው ላይ ብቻ ማተኮር የሚያዋጣ ነገር ላይ ብቻ ትኩረት ማድረግ ንጹሃን ምንም የማያውቁ በጦርነት ስልት በደንብ የዳበረ ዕውቀት ያሌላቸው ሰውነታቸው እንዲህ ማሟላት ያለባቸው መስፈርት ሳያሟሉ በ2 እና በ3 ወር ስልጠና ጦርነቱ እየበረከተ በሄደ ቁጥር ደግሞ የጦርነቱ ጊዜ እየበረከተ በሄደ ቁጥር ደግሞ እየተራዘመ በሄደ ቁጥር ደግሞ የሚደርስብን የኑሮ ውድነት የኢኮኖሚ ግሽበት እንዲሁም ደግሞ የሰው ኃይል እጥረት ለማስገደል ራሱ ማለት ነው። ፖለቲከኞች በቦዲጋርድ ይጠበቃሉ፣ መሃል ከተማም ይሆናሉ፣ በዋሻም ይኖራሉ፣ እንደፈለጉ እየበሉ እየጠጡ የሚፈልጉትን አይነት መኪና እየነዱ የሚፈልጉበት አይነት ቤት ውስጥ እየኖሩ የሚፈልጉት ሀገር ልጆቻቸውን ልኮ እያስተማሩ በጦርነት ስም በብሔር ስም ግን እልቂትን የሚያውጁትን ሰዎች ቆም ብሎ ራሳቸውን እንዲያዩት